السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qur'aana Rabbiiti haasanaasaa caalu, karaa nabiyyiiti karaan karaa caalu, nama ja qalbiitiin gaffa geesse laalu, namni kana baree gardeemu wallaalu, waan khalqameef beekaa yoo Qur'aana laalu, khalifa ardiiti isa duniyaa dhaalu, kan jedhe ilaahidha kan kallaqe maalu, kan Rabbii ajaalu, har'aa boriif tolaa nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu jaalaa. Qur'aana Rabbiiti haasanaasaa caalu, karaa nabiyyiiti karaan karaa caalu, nama ja qalbiitiin gaffa geesse laalu, namni kana baree gardeemu wallaalu, waan khalqameef beekaa yoo Qur'aana laalu, khalifa ardiiti isa duniyaa dhaalu, kan jedhe ilaahidha kan kallaqe maalu, kan Rabbii ajaalu, har'aa boriif tolaa nasriidhaan nu milkeessi. Ani har'a manzuumaadhaaf isin dhufne, nashiidaadhaaf isin dhufne, ziyaaraa Sheekh Habiibiif hin dhufne. Darasaa walitti qabameen eegas hin seene. Ammoo namni gaaddisa guddaa jala dhufe maalii fi caayaan sana jala taa'ee jechuu hin danda'u. Eegan dhufe galatoomaa warri Rabbi galatoomi kan ummata kana asitti walitti nuu qabdi. Kan lammaffaati. Sheekh Habiibiin hin galateeffadhu dura, darasaa qaroo kanas hin galateeffadhu. Warra isin qubsiise hin galateeffadha, namni teessoo tolfate waa hojjechuun isan dhibu. Warra isin qubsiise ganda kana, warra magaalaa ta'u wajjiniin namni yeroo qubsuma argate, gaaddisa argate, bakka taa'u argate, kunoo akkana walitti dhufa. Akkam warra ilmaan ergate, warra moo gaaddisa ta'e isin qubsiise. Waan qabu scholarship ta'e afaan si ka'e asiin si ga'e. Warra sanaa Rabbiin rafataa godhuuf. Aamin jedhi meeme. Ummata kana Rabbi rizqii itti cabsa. Naaf keek naaf kaa'e darasaara kana qariyaa kana naaf jecha kaa'e Rabbi jarana jedhuun. Ulfaadhaa sheeka keenya. Sheekan Itoophiyaa guutuun sheeka biyyattii kana keessatti namichi kun muka jalaa dhufe. Waa akka keessanii kana asii bachi waa gaaddisa akkana akkana kanaati miti. Akkanaa miti. Kaleessa ulamaan jecha afaan kana ittiin hiikkatu afaan Oromootiif galata ta'e riqicha ta'e illee adda barse. Afaan nu hadhatti wal silsilaa wal agarru kanallee riqicha taateeti. Warri bahaa kaaba dhaqee, warri kibbaa kaaba dhaqeeti, warri dhihaa bahaa dhaqee, warri bahaa dhihaa dhaqee, ilmiin akka ammaa asitti qaraamu kanan seeniin godaana. Hin deema, hin gala. Hin godaana, ijoollee asii godaana. Amma isin warri qara'uu dhuftan kuni warri Rabbiin itti milkeesse fuutanii bakka dhuftan hin geessu. Hin godaana biyya tokko warri dhufe. Silaa barotu silaa ulamaan jiraachuun baate. Harargeen wal Arsiin beeku. Wallo Baalee hin beeku. Wallagga Arsii, Wallagga Jimmaan hin beeku. Jimma Baalee hin beeku. Sila ulamaa barbaacha Shee Ahmad Basiiraa namni jalqaba tawhidaa naannoo Harargee keessatti lallabu sheeka darasaa sheekota Shirooti. Sheekonni Shiroo abbalti. Abbaltitti asii dhaqeeti biyyi sheekonni Shiroo kunoo asii kunoo Baaleetti dhaqanii du'an immoo gaafa du'an saahiba isaanii kitaaba qaraa isaa nu barbaadu dhaqaniiti sheekonni Shiroo beekamaan sheekonni Shee Mahmud Quraaree sheekni sheeka Itoophiyaa guutuu kan sheekotiin Alii Mirraa irraa qaraate, kan sheekonni jajjabaan biraa qaraate, Argobbaadha Wallotu nu kenna. Gaafa sana Yohaannistu ari'e, baga ari'e, akkamitti dhufu silaatu hundi ari'uu baate isheenanii dhufan achitti hafu barbaadee jala hin dhabne. Ari'uu sanatti gammachuu utuu hin qabaatin dhufuu isaaniitti gammachuu itti qabna. Utuun immoo ari'uu baate jarana utuu silaa makkaan keessaa Abaajaal jara keenya sana makkaan keessaa Madiinatti gadi ari'uu baate Islaamummaan as hin dhufu bara. Gar tokkoon kanas beekuu qabnaa bara. Cinqii yeroo dhufte wahii dhalti, wahii hojjetti, waa buufti. Irraa arganna. Amma dadatti akka qaraane kanatti miti. Wanni guddaan ani ergaa nan dhaammachuu dhufe tokkittiidha. Maal inni jennaani kitaabni kun tokkichuma kana. Bakka meeqatti inni kaan fakkeenyaaf amma wanni akka suufiyyaa jedhamu jaalala jalaa nu jalaa fudhatee godaane. Inni akka silaa immoo maal jedhamu inni kaan uffata nu jalaa fudhatee godaane. Inni kaan aqiidaa tokkitti nu jalaa fudhatee godaane. Inni kaan obbolummaa nu jalaa fudhatee godaane. Inni kaan kaayyoo nu fudhate. Kana yoo walitti fudhanne fidanne qofittidha kan nuti Islaama ta'uu dandeenyu. Waan nu jalaa guurame kana kitaaba keessatti nu deebisaa yookaan abbaadhaaf galchaa. Al-hikmatun daallatul mu'mini waan taateef waan gargar nu jalaa facaase, waan mahabbaan nu jalaa facaase, waan gamtooma nu jalaa facaase, waan bakka dhaqamu nu jalaa facaase kana. Kunoo sheekotii qabdi dubbii walitti guuruuf ta'an inshaallah Rabbi jedhe. Ijoolle, gaafii tokko ittiin isin irraa qaba. Gaafiin duraa, maaliifan qaraa utuun qara'in ilmiin namaan galu? Kanaaf tokkoon tokkoon keenya ilaa ijoollee warri nahwii biyya safara keessatti afaan Arabaa wallaalee grammar jechuudha malee ta'ammiraa አይደለም, waan jabaa gooteen fudhatin, ammoo jabaadha akka beekumsaatti. Maaliifin jabaa miti immoo isiniin jedhe? Akka ati qaraasuu isaatti laaftuuf. Wannan immoo jabaadha jedhuuf, namni meeshaa hin qabne lafaa kaafachuu hin danda'u. Namni meeshaa hin qabne lafa qotuu hin danda'u. Waa hojjechuu hin danda'u. Yoo zaappaa qabaatte, yoo qottoo qabaatte malee siin galu kitaaba siin hiikamu. Kanaafanii lachuu akka tokkotti isin itti hime. Silaa laafaaniif jabaa wal faanaan himamu, an garuu riqicha godhadhee walitti araarsee isin biraa deema. Warri nahwii qofa baree gale harfii eessatti cabsitee eeguudhaa hin galin jedhe biyyatti. Asumatti hafi malee. Warri hadiisa qara'e sanada namarratti eeguudhaa jecha hin galin, yoo na araarsite malee, ilaa mucaana nalaa sanadni sun dadhabaadha, akkanatti qajeelchinaan jedhi, yoo dhuguma diiniidhaa yaadde. Yoo dhuguma islaamummaadhaa yaadde. Warri harfii quraanaa, makaarija quraanaa akka gaariitti qara'u bare, bakka namni itti quraanatti cabsu eega malee, quraana dheeraa qara'ame kana maal jedhaa jedhe jedheen dabarsu. Kun immoo dhukkuba nuu fuudhaa dhufne walitti araarsinu. Iddeen itti cabse cabse miti, baalarra keessa itti qajeelchuu qabda malee, ana si caalaan keessa jiraannaan bakka tokkollee ka'uu hin dandeenyu. Kanaaf karaan nu deemnu fagoodha. Ba'aan keenya ulfaataadha. Maaliifan qara'aa gaafa qaraane bakki nu dhaynu nuu gala. Tobbadhaa ummata nabiyyi rahmataa, utuun danqarameen balballi toobata. Laakiin edaa kootiin dhiyaate fakkaata, saan gabaabbatee aduun lixaa kaata. Fasaanni danatee wal jibbaan jabaata. Duniyaadhaaf maraata. فإنا لله أستغفر الله العظيم لله. Rabbi argamaadha, yoomillee dhabamu, kan kaatuma jiru haarawan jedhamu. Abaditti afaadha, abadiif ni argamu, ofiin dubbataadha, hawaasaan jiru kamu. Haaliqni gara garaa waatti nakkeeffamu, inni of gahaadha, wayitti naajumu, inni tokkichumaa qaroon qabu ilaahin أستغفر الله العظيم لله.